Hayye hayye kan dirtan ilman oromoda ilman ayya kan biya kan adunya kan kaba kan lita kan kibati fi kan kabati smarti keisenu bakka jirta maratti nagayin oromuma sin bira jiraatu sin inje chada kopi ara kabanni as janne jiraatu ni kopi gamana fi gama si jettu kan ran tana wal jala talan tala da isin keisum mesu ana hamasayoti fi akasmatti barreisa senati fi abba kitabban bayeda Abba Urjiti, Takafu, Abdurashid Abdurrahman. Abba Urji, Takafu, Abdurashid. Bayin kaysani, media da da rabbeytani, bersisu in barbaikisu. Yo ufumaj, barbaikisi male. Gan lochutu magala Toronto jirra, Abba Urji, me turban kana kaysati. Mal talantalla, gamana fi gamasi, mal tutehe. Filmani, akamiti gaggeifame, filmata mo filmata amiti. Tigray kaysan mal tu dema jirra. Oromia keessatti maaltu deemaa jira? Mee takka takka as naqe? Galatoomi Obbo Sayyo, hunda duraa sagantaa haara jalqabne kana qophii gamaa fi gamana inshaallaatti yoo rabbi jetti fufnaa atleast torbanitti guta akka yoo walitti dhufne haala haara jiru haala biyyaatii fi haala naannoo addunyaatis ittiin ija Oromooti ilaalla. Kanaafuu sagantaa qophii har'aatiif wanni qabnu kaada xiyyaatti gama xiyyaan gaa haala filmaataa miti haala OPDO'n itti aangoo irra turuudhaaf itti karoorfatte san laalla haala kana keessatti uummanni Oromoo ilaalchuu uummata Oromoo akkamiin ilaalama jarri kuni beeytaa warra amata 27 uummata Oromoo gananii aangoo irratti bahanii ammallee aangoo irraa bu'uu dhabuuf shira adda addaa hojjechaa jiranii uummanni Oromoo akkam filatiin beekamaadha. Akka jirutti uummanni mana irraa cufatee taa'ee duraanis dirqitti waraqaa filannaa galmee filannaa fuudhaa jiranii hedduu rakkaa turanii annaaf hin galu waan maaliif uummata rakkanii. Aangoo irra turuu barbaadan hanga uummanni Oromoo dhiitee achirraa buusutti wanni uummata rakkaniif hin jiru. Takka isaanii talamada gooftoonni isaanii olirraa lolatti cimsaa jiranii ani hin beeku yoo OPDO lamadaatiin haas deeman tahes jaboo booji'aa moota nu garsiisaa jiranii. Kanaas ilaalla waan lameen kana mee wal duraa duubaan haa deemu yoo kabiraa qabaachuu baatte. Hayyee wal qixaatti firnaa akkuma abbaa hojjetutti egaa lolli gara kaabaa. Akka malee hammaatee jira torbaan kana keessatti keessaafuu guyyaa 8 dabra kan akkatti dhageehaa jirru addunyaan hundinuu itti gabaasaa jirtu Abiy Ahmed kadachiin itti garagaltee fakkaatti. Waraanni isaa akka hin eegaminitti akka firraan eeginitti akka malee cafaqamee jira. Kana kan mirkaneessu booji'amtoota akkuma gaafa dargiidhaatti 20,000 kan lakkaawwan kan dirree keessa afaan qullaa osoo hin ta'in. Intala takkaan arge tarree funtana sa'a lama duratti galakkisanii warri Tigraay. Namitti intalti tun ijoolleedha. Naannoo kibbaarraa dheeyte. Yeroo guddaa waraanni kibbaarraa dheeyte ajaa'iba. Naannoo magaalaa Boongaat irraa hin dhufee itti kafaarraa magaalaa Boongaa irraa hin dhufee gaafa waraana seentu lolli hin turre isaanii. Eebbisarra jiru osoo isaan eebbifame lolli eegale lolli hin jiru jaaniitti nu olii gatoofanii heeruma tasgabbeessitan isin gargaarsa gootan malee lolli hin jiru nuun jaani jettee halkan sanii ajajoonni isaanii akkamitti biraa dhumani isaan osoo qawwee harkaan ciciisanii hootta harka kannaa jaanii nu kadhatanii akka harka nu kannisiisan wani nutti himaadhaa turan. Yoo isin qaban isin qalanii warri Tigreedhaa harkaan kanninaan hunjechaa turani warri akkas hunjechaa ture ni biraa dhume maayyii irratti tokko intala tiyya ani ilmoo keetiitiin qaba sin ajjeesu kootu naan je'eeti fuudhee charchiis akka gaara gubbaa nageesse akkasitti lubbuun tiyya dandamatte. Maal asirra wanni agartee ajajoota keetirraa jennaan keessaafuu baacaa dabalee jette maqaa dhohite. Wanni irraa baranne hijibaa fi soba. Wanni achi nutti himanii fi hoggaa as dhufne agarru dachii fi samiidha. Addaan tana sobaan nu ciciisaa jirani. Waraanni dhufu kun lolaafillee qophaa'eetii miti kan dhufe. Lolli dhumee itti leffin bittinnoo ittee waan takka hin jirtu
demnee tuma haagaa raga qabuudhaa jedhanii nu fidanii jedhanii warra hin qophaa'in kijibaan sobaan fidanii akkasitti ilmaan namaa irraan kana fiqqisiisaa jiran. Namni gaawwanni asirratti hubachuu qabu kan booji'ame 3,500 kan dirree irra garsiisa jisa yoo ta'e kan biraa dhume meeqa? Waraana keessatti namni harka kannu hoggaanii fi biraa dhume lola itti fufuu hin danda'u lubbuu xiyyaan dandamachiisa hoggaajee harka ol qabee harka kanna. Dachaa meeqatti biraa dhuma jechaadha. Kana qullaadhaa miti xayyaarri tokkichaan guddaan Ameerikaan kenniteef kan isaan qaban C-130 Herkules kan jedhanii xayyaarri kun biyyoonni baay'een Afrikaa keessaa hin qaban. Itoophiyaan waa'ee gargaarsa nagaa eegdummaa Afrikaa keessatti isiin gaggeessaa jirtuuf gargaaruuf gaafa Obaamaadhaa kennamee fi xayyaarri kun taankii baataa, taankiilee baataa, meeshaa ulfaattuu gurguddoo lola kan fuudhee deemu. Tokkicha sanillee duraa kuffisanii bakki itti kufe kiiloomeetirii 25 Maqalee biratti. Aara kanarraan kan ka'e mootummaan Abiyyi dhaqee magaalaa Maqaleetti irraa kiiloomeetirii 25 irratti bakka fagaattee argamtutti magaalaa xiqqoo takka irratti warra magaalaa keessa jiru daa'imman boombiidhaan uummata irratti roobsanii akkuma ammaan dura mangistuu Haayilemaariyaam Hawuzeen godhe uummata godhan. Isaan ammoo gabbahanii kalee siyaasa arraan tana nuti waraana TPLF dhoyne malee uummata hin dhoyne jedhan. Garuu warri gargaarsaa, manneen haakimaa, warri hospitaalaa, warri ambulaansiidhaa hundi himanii jira. Daa'immanii fi dubartii dhoomte fuudhuuf hoggaa seenu waraanni Itoophiyaadhaa karaa cufee nama miidhamallee akka hin fuune nu godhe jedhanii kan dhaawame daa'imman. Umriin isaanii waggaa lamarraa maajii irratti hin dubbatamne nama ijoollee daa'imman waggaa lamaa hundaa keessa jira jecha. Egaa walumaa galatti karaan guddichi lamaanuu kan Tigraay qaxxaamuru harkaa qabatamee jira. Eetu haayiwee kan jedhan kan Alaamaataa irraa ka'ee haga Addigiraat deemuu cufamee jira. Biisartii kan jedhaniin haayiween takkaafuu diidaa karaa makiinaa guddichi. Lixarraa ka'ee haga Maqaleetii fi Adawaa geessu kutamee jira. Waraanni Addigiraat irraa biyya hamma fuudhee waa ifiin baqatanii haa ta'u magaalaa Maqaleedhaa ittisuudhaaf haa ta'u waraanni guddaan Addigiraat lakkisee kara Maqalee gaddeemaa jiru akka jirutti marfamee jira. Lola hamaa irratti deemaa jira. Magaalaa Maqalee ni gahammoo hin gahanii hin beekamu. Ammaan tana maayyii irratti galgala kana akka dhageenyutti humna dabalataa xayyaaraan Gondaritti guuraa jiran jedhanii Abiyyi Ahmed gaa humniti inni dhukkooytee daakuu taatee jirti daakuu walitti qabnee nama godhuu hin dandeenyu jaarmee godhuu hin dandeenyu tanatti rakkatina jechaa ture. Arragaa daakuutu kanatti waraana isaa cafaqaa jira jechaadha. Maal jettame? Yaa maal gaa? Hin beeku ati hangam akka turte gaafa lola dargii Asmaraa turte na fakkaata. Haalli mangistu Haayilemaariyaam dargiin itti haasawaa turte kanuma bara. Ilmaan biyyaa gaafa ani biyyaa bahu deemu toora 1,500 kan leenjifamee lolaaf qophaa'e hajaamu. 1,500 beekii cinaa miliyoonaati. Akka jirutti dhume. Kan harka kanne warri akka abbaa duulaa faan. Baacaa faan jarri kun hundi harka kannan haanni booji'ame kana hunda garabbi beekaa booji'ame haan jarri wayyaa'een ugaa feeti ni baafti wanni dookumentarii ni qabdi ammoo irra hedduun harka kannan. Mangistu Haayilemaariyaam ugaa ta'e isaa geesse ceehee inni illee hin ceene beek mootummaa kana dafaa dha warri karaa qopheeseef akka biittisan hin diigamne. Baacaa qullaan miti warri irraan goorra jiru akka Awwalu Abdiitii fi Suleeman Daddafootii fi hunda hedduu hundi isaanii booji'amtoota. Yaa wanta irra jiru adda baasu waan ka booji'ame kan harka kanneen jechuu hiyya. Lameen hamtuu harka kanneen hamtuu booji'ame harkuuf teenya gaani beena seenaan ni himti. Ammoo guddaan maali gaafa ta'e isaa geesse manni mootummoonni alaa. Warri Itoophiyaa leelligaa Itoophiyaan akka hin diigamne barbaadan isaan kan karaa qopheessee fi Zimbaabwee geessan. Abiyyi Ahmed bakka dhaquu hin qabu. Wannummaan amma akkatti mararfatee itti jiruufi
bakka da kokkan kamne be kai harga hannun wa enough ne ta lola be ga kai mamutti abiyi da ma na ha mata ko isabira ture wan ware ga mani mata ware re na ma lola ti bi reddu be adunya ra ti be luna na ma fita namnu ma na ma fitu luna ma le jen na ma fitu jeni ogga du bingal tesni be ha achinu du bingo amma wayane ogga halli ogga du bin dum te be hani diga disani warango sala kasani teraturu awallali hunda da kang da fi awan den doan kabai numata fitani jirachu mo den den turanga tokko ammo humni tumata akka ummani da make dide be agarra laki akka honum ba su jan abi ahmed mo fi opinion fi naftanyoni arkan jiran kana wonni san arkan jiran mali biyasa dif duba de bifnada dif duba an be ko durelle oni bitin demne he filma maka if munne achira de ne boda he rabiya hum be khan he sa umo toromo illalatu munne oromo he ri khan filan ne sin furan ne akka ada khiyati munne filman munne oromo qabu yotopya jiraachu ba fede if duromo tefa gafa biyesa umfati nama biyefi umfatetu hire murtefanna ka so munne oromo ummata humnan biyesan ti akarame minilik fure biyesan khestenake kanaf gafa humnesa arkate warabirati wajinu nijiranu munjiranu sanuga malar kanna mal dabnada karmat lafaqate be hojinjiratu khaysa waraka abashafa wajin tigrelen roya be kamari khaytis khiyas khiya khaytis khiya akasib be biyesan akajurtu til bitte tasati ummani chugbajru mo ma meshada rakosati bi uni lalcha duris minilikabu akasitu mata oromo khani heramale miliona shan khafik egafas igale cinad de bisajama khana akada khiyati lolli olid demu yogadi khana jaban ne qof khadu mumas haye sanit de biname a akada gengutu warane bilisuma oromo dati si falma gudda gegesajra turban makana keessatti qubsumti military le gamal ka kibbat daamte jirti guji bahati fi guji lita khese lolatu jira boranat lolatu de majira wallagalitaati fi wallagaf khese ba keessatti solat de majira litashaggar gindabarat rakase gudari fi haga magala ambotti guya filmata magala ambo kisa tarkam fi fudatani nanno filmata kanjana wajira filmata hum do gubani facasani addabasu sane worri alatillen dubbacha da jira emi worri median alada France 24 irratti dubbatame ti jira jado kun yogani fi ambassador ti ci Ethiopia da abololo fa wajin filma godu nam ti ci faranji da ta kan gabbe magala ambo atte getu tana kaysatti ati nanni nagayan hirire beje tabar magalu masanitti wordi waranni bilisumma oromo tarkampi fudate bufata filmata kanisin koppe fattan barbade isejen debisanisa wan debisu dabeti san worra gantayoch je tagantay reje worabu kawye tagantay akawan yakati inna wan debisu kuni ga ambassador cima Ethiopian takafu Abiy Ahmed kabu keisa nam sadr ka durat ju nam nu kun afanis tigari dendeha sila ifra de bisa jane kan de hate sadr ka sanke ta jip yero ga baba ke satti hala kamati de mutti waran bil summa oromo tarkanfi ofra ittisura gafat gama tarkanfi halelatti tarkanfa chudaf de mama jame egal yo gubara kanati tigajaba karabirati warani bilisuma oromo nanno ammatti mumukhara kulla osonte nanno adda keisatti facae tarkanti yero gababa keisatti ni egalamaje egam oromia hunde keisa hoggatti kat tigray keisa hoggane fi lolli ittigasen revunta negette jirta Abiy Ahmed bakkade kullen qabu jechu ndendenyu rashani daqa rasha fi china da kudan da Abiy laman kana bakate china le rasho maji rashu madaka bake da kutta furai jiru ummanni oromo da tanaku baqaba one media
boqqolloodhaa kan isaanii irratti galgalaa ganama gurra duuchuudha. Filmaata kanatti moonee jira. Filmaata dimookiraatawaa, filmaata namuu sagalee keessaa fudhate jedhanii, filmaata miidiyaan addunyaa takka hin dubbatiniif, dhaan tana miidiyaan addunyaadhaa kan dubbachaadhaa jirtu, lola Tigraay keessatti deemaa jiru, lola biyya san keessatti deemaa jiru, kana haasawaadhaa jirti malee waa'ee filmaata isaa guyyaa duraa qofa Itoophiyaan filmaata maqaan qabne gaggeeffattee jirti jedhanii hamma xiqqaa tokko laayina tokko kannaniif namni irra mari'ateef hin jiru. Arra oduun lola Tigraay. Oduun habbiiti san garam tarkaanfachaa jirtiidha. Mee uummanni Oromoodhaa keessaa fuu kan biyya jiru, kan miidiyaa isaaniitiin gurra duuchan kun, wanni nama gammachiisu takkittiin tadhageenya Oromiyaa keessatti namni filmaataaf hin baane jedha. Ulaa cufatee namni mana keessa oole. Nama reebaadhaa jiranii, ijoolleen dargaggoodhaa baqachaa jirti. Gara itti baqattu irra guddaan ni beekaa. Ammallee murni xiqqaadha hin jedhamne. Gara itti baqatu hin beeku. Mee maal dhaamtaaf uummata Oromootiif warra karatti baqatu hin beekne kanaaf? Sandura wanni guddaan beekamu qabu beektaa yeroo qabsoon uummata Oromoo karaa amna dheertuu deemtee jirti. Yeroon amma haalli amma jiru kun hedduu uummata Oromootiif anjawaadha. Isaawu akkuma reefu ati jettu, akkuma reefu ati baantu jettetti waraanni karaa olii ergu hundi dhumee haa hafee ol ergaa jira. Amma kan xixiqqishoo ganda keessa hafee wali guree ol oofu jira. Kanaaf waraanni Oromoo yeroo itti humna isaa cimsatee lafa bal'oo dhuunfatu yeroo itti ammanaaf fakkaata. Maaliif ta'a duraa uummanni Oromoo isaan simachuudhaaf qophiidha. Bakka hundattuu uummanni qophaa'ee eegu jira. Haalli biyyaa akka jedhamutti beektaa galgala namni sodaa gadi gabbahan jiru. To'annaa mootummaa harkaa baatee jirti. Wanni mootummaa jedhamu hin jiru. Uummanni mootummaa ajeeffatee jira. Gaafa maqaaf filmaata jedhanii filmaata jechuun beeku waa lamaa sadii keessaa waa filattu ifumaaf hafiluus isaanuma hafilamuus isaanuma waan takka biraa hin jiru beektee waggaa viidiyoo irratti tarree amaara tarree galan nu garsiisanii miti. Biyya san keessa bara amaarri 15-16. Kanaaf uummanni guddaan qubaa hin qabu. Taduraa carraa OPDO'dhaaf kenname OPDO'n balleessitee jirti. Kana booda OPDO Abiyyi miti jalaa gubbatti jirru kuni warra heeraaf dhiyaachuu qabu. Duruu naannoolee aanaalee fi gandoota keessaa magaalaalee gurguddootti wal baqachaa jiran. Kanaaf yeroo itti waraanni Oromoo hidda hidhatee deemee tarkaanfii akkuma reeffatu baantu ittisuu hawwannaa. Haala ittisaatti keessa seenu qabu. Maaliif haala mijaawaa jira. Waraanni isaa olitti qabamee jira. Naftanyaan silaa karaa gadii gabbuutus hin jirtu irraan tana. Akkumaatu baantu wanni xixiqqishaan ganda keessa jiru milishaa fi sun hundi qawween isiin qabdus dilasii miti xiyyitiillee lakkoosaanti kanarraa jiran akka gaafa dargiin akkas godhe beektee gaafa Somaalee. Saniif Somaaliin ji'a sadii fi keessatti beektaa jijjiga eessaa timjiirraa haatee dira dhawaa dhufte. Ji'uma lamaa sadii keessatti. Kanaaf uummanni amma yeroo itti waraana isaa simatu. Waraanaa fi waraana isaa simatee tasgabbaawee mootummaa jirtu gandarraa haasee itti ijaarrachuu qabu. Hin jiru. Wanni kaabinee wanni jedhamu addunyaa keessatti heera biyyattii keessatti hin jiru. Abiyyi. Akkuma ati waantu yoo Raashiyaa hadhaquu danda'u ta'e dhaqe achittis immoo heera jalaa bu'uun taa'u beeku. Ni bubbulti malee guyyaa ni dhufti. Mangistuu mataansaa amma bakka jirutti beeku halkanii guyyaa namoota farsoo dhugu ta'ee jira. Waan takka wanni godhu hin jiru. Abiyyis booda akkasuma booda aane malee waan takka wanni godhu hin jiru. Warra isa harka dha'u kan egaa ammoo inni guddaan warri isa harka dha'u ani. Galmeef seenaaf galmaa'u qaban jirru kuni wali guuraa jirra. Warra bulchitoota aanaarraa kaasee araddaarraa kaasee wal jiru kana hunda maqaalee galmeessaa jirra. Maqaalee qofaan suuraa hojii galmeessaa jirra.
guyyaan isaan heeraaf itti dhiyaatan fagoome. Akkuma kan mangistuutti warri isaafaa warra ammallee hidhaa jiruu jira. Kanaaf uummanni qophaawee eeguu qaba. Oromiyaa bahaa fi dhihaa kaabaa kibba naannoo tuulamaa har'aan tana haala mirqaanaa jira. Bakki ummaan silaa beekaa mootummaan tun irraa haatu bakki isaan achiin eegaa karaa qabate jalaatii gadi hedduu nama rakkoo. Boronaa fi waliin tokko itti bara bulchiinsa mootummaa irraa. Ammoo naannoo Finfinnee marsinaan akka yaada kiyyaatti kana booda tarkaanfii fudhatamu wayyaaniinis beekaa achi qofa jiraachuu hin dandeessu. Humna waraana kana jiisuun 4 kiiloo dhaqanii jara qaqqabuudhaan yookaan galaafachuudha. Kanaaf uummanni bilisummaa fudhatee qabaan jaamma. Baay'ee. Dubbiin daawwimmatumaa fi muudhaa fi kan warri miliitariin Abiyyii gabbaatee sobaa wanni akkasiin jirtu keessaa fi miidiyaa isaati jaamu. Warra ammaan tana EBC dhaa fi boqqolloo TV boqqolloo irrallee akki dabre dhara dabarsaa jiru akka hin dhaggeeffanne. Fakkeenya tokko isin himuudhaa fi jalaa Tsaadqaan Gabratansaay Maartiin Pilaawutii wajjin haasawe. Maartiin Pilaawutii jechaan joornaalistii addunyaa irratti beekame. Is a fellow at Commonwealth Institute keessattis BBC African Service Editora. Akkasumaan is the president of World Peace Foundation kan jedhamuuti. Nama addunyaa irratti hedduu beekame. Jeneraal Tsaadqaan Gabratansaay wajjin yoggaa haasa'u jechi inni as kennate injifannoo guyyaa 4 kana keessatti galmeessine qophiillee godhaa yoo turre anu hanganani galmeeffanne jedhee dhugumattuu hin manaafnee jedhe. Sagantaa lafa kaasanii qophaa'anii waraana leenjifatanii meeshaa gurmeeffatanii dhugaatti ka'an yeroo gabaabaa keessatti waraana Abiyyii akkanatti laamsheessina jennee hin eeyne. Maalirraa hibeetaa? Waraanaatu waan loluuf hin beekne jedhe. Waraanni harka kanuudhaaf qophiidha. Wanni reefu intaltii jette san kan isaaniin doorsisuudhaaf jarri isin ajjeesaa san hallee qoma banatanii isaan simachuu garraan jarri. Akka inni namni dollara qarshii 500 lubbuusaa galaafata. Abiyyaan gora tursiisuudhaaf. Wanti godhamaa jiru beekni qaallichaa fi mootummaa isaa qofaan gora tursiisuudhaaf malee dubbiin dubbi biyyaatii himi. Dubbi aangooti. Itti fufi. Ayyee eeg amma oowwituun tanii gama sa'aa boodaatti baatee jirtu takka uummatumaaf gurra buusuudhaaf magaalaa Maqalee keessaa jeneraalota ciccimoo amanamoo ta'anii xayyaaraan fe'anii har'aan tana gara Finfinnee gad deebisanii jiran. Jeneraalonni kun baafachuudhaaf immoo mariidhaaf wanni beekame hin jiru. Garuu rakkinni guddaan akka isaan mudatee jiru jeneraalonni walitti qabamanii Maqalee irraa gara Finfinnee dhaquun isaaniitu rakkoo guddoo mul'isa jechaadha. Meeshaan Tigraay hoggaatanatti dhiifne filmaata waan jedhame kanaaf maqaalee filmaata jechuun hin danda'amu akkuma reefuun tanaati jette. Jalqabarraa hojjennee jira. Filmaan kun filmaata Amaaraati. Gamanaa gamasiis yoo qabne kan barbaadeessa Amaaraa, kan fileessa Amaaraa, kan filameessa Amaaraa. Oromoon tana keessaa qoodan qabdu. Warri baqaa Oromootiin nuti Oromoodha jeessan hundi siidhaatu bitamtuudha. Warra sammuun Amaaroyte, takkaafuu warra makaa Amaaraati, takkaafuu warra mana keessaa Amaarriyaa jechuudha. Tana dhibbaa dhibbatti jala harriiqa. Tokkoo fi lamaa fi sadii gowwaa Harargeedha. Kan waan deemuuf illee hin beekne, waan deemaa jiru hin beekne, kan akkanumatti maqaa OPDO san keessa taa'ee babbalaqu kana hin laalina. Tuni harreedha. Harree yaatu, waan deemaa jirtu hin beektu. Namtichi France 24 irratti Abiyyi Ahmed akkaataa itti filamee fi eenyu akka walitti qabachaa jiru. Maaliif filanii akka itti isa kaayan hunda dubbate. Kaleessa isa deeggaraa ture beeka. Reene Laafoort beekamaa nama Faransaay joornaalistii yeroo dheeraadhaaf beekame. Abiyyi akka malee deeggaraadhaa ture. Amma garuu tufeetiin jiraa jedhe. Wanni inni maaliif tuftee jee hoggaa isa gaafatu. France 24 gaazexichi.
Abiy Ahmed akka dhufeen biyya san tasgabbiidhaan hundaa wajji haasawee mirga sabaa fi sablammootaatiis osoo hin darbine biitti san jaalannuus jibbinuus akkasitti uumamte karaan tokkichaan baasu isaa. Garuu gaaffii qeeroodhaa tan amma wayyaanee ariitee Abiy aangoorra isa keesse deebisuuf illee jibbaata osoo hin godhin gara Amaaraa goree jedhe. Kun anaa miti Reene Laaffoortii jedhe. Gara Amaaraa goreeti fedhii Amaaraa Itoophiyaa aangoon isiidhaa bakka takka cuunfamtee ahadaawii jedhamtu san tan Amaarri barbaadu san uumuudhaaf karaa sammaqe. Tanaaf Oromoon itti garagaltee jedhe. Ni milkaa'aa hin milkaa'uu jedhe. Ambaasaadarticha Abiy Ahmed fuula isaa dura taa'eeti teebila tokkorra, xarapheezaa tokkorra, miiza tokkorra waliin ta'aniiti fuula isaa duratti itti. Egaa hoggaanii fi namni sadarkaa akkasii irra jiru, addunyaarra warra jiru hoggaatti himan har'aan tana akka malee warreen galiinii fi yoo jiraate nama suukanneessaadhaa jira. Mee filmaata kana, filmaata duramanuu akka jennetti Amaaraan fedhii Amaaraatiin har'a Itoophiyaa shannafachi, Itoophiyaa shannafachi. Kan isaan jedhan biyya keessaa fi alatti Itoophiyaa shannafacha jechaan maal? Warri Itoophiyaa jechaa jiru hangaarraa Amaara. Itoophiyaa shannafachiin isaan jedhan san Amaaraa ashannafadha. Amma asirratti gaaffiin takkatanii kaasuu fedhu. Warri isaan hafarsaa ture Izeemaan immoonee jaamaa jira. Paartii Amaaraa taasilaa filmaata kana ni mooti jaamee eeggamu Abiy Baldaraasi kunuu akka jirutti hin kennineef jedhan sagalee. Efaraaf lakkoofsi lakkifame booda labsa baasuudhaaf qophaa'anii jiran. Abiy Itoophiyaa Amaara bakka nuu bu'ee jira irratti haadhiif nuu janiituma callisanii lakkisaniif moo wal lolan jettee yaadda? Akkana fakkaatutti waa lamaatu as deemu ta'a. Tokko warri Izeemaa fedhiin isaanii mootummaa jirtu akkaataa Abiyitti deemu irratti rakkoo akka qabne himanii jiran wanni Abiy godhaa jiru akka yaada isaanii ka hojiirra oolchaa jiru buluuprintii waan isaanii akka isaan kennaniif ibsanii jiranii kanaaf rakkoo irraan qaban aangoorra jiraachuun. Namtichi beekii eenyu maqaan isaa Birhaanuu Naggaa waggaa dabre gizee kanaati kan Ameerikaa dhufee haalli biyya saniif duuba deemuu hin danda'u jedhee ture isaati irratti. Haalli federaalizimii biyya san isa san if duuba deebine jechuun rakkoo ifitti uumuudhaa jiru biyya saniif. Amma garuu if duuba deebine jedhee warra qorra qophaa'e. Wanni takka ittiin hin galiniif immoo isa kana an akka yaada kiyyaatti wayyaaneen gaafa yaada kanaan dhuftu beekaa Itoophiyaa dandamachiisuu fi biyya isaan keessatti haqabsoo godhaa ture wayyaanee qofaa miti. Eertiraan godhuu turte, Oromoon godhuu turte, Somaaleen godhaa turte, warri Afar godhaa ture, warra biraa haadhiif. Karaan filmaanni biyya isaan itti qabuu dandeenyu karaa kana jedhaniiti silaa yaada gaariin dhufan Itoophiyaa. Garuu gaa hojiirra oolchuu irratti rakkoo fidan malee amma 27 yaada san hojiirra oolchuu irratti bobba'an turre isaan karaa danda'aniin fedhii isaanii warra ifiif isaan akka meeshaatti to'ata warra bakka kunuun amma isaanii garagalee kana aangoorra tursiisuu irratti qophaa'u malee abadan itti yaadne. Uummanni Oromoo jalqabumaan fudhanne beekne. Akka yaada kiyyaatti 92 malee biyya dhaqeen ture. Dhaabonni Oromoo warri gaafas dhaabota Oromooti jedhanii fidan. Dhaaba shan walii qabanii fidan lafuma kaanii wayyaanee fi shaabiyaan Somaalee dhaqanii gruuppii lama shan shanii fi jahaa qabdu kana walii guuranii dhaabni shanii jedhan OPDO wajjin. Haa ta'u malee tokkolleen isaaniitu taa'ee haasa'ee uummata Oromooti wajjin uummata Oromootiif federaalizimiin bu'aa qaba jedhamee irratti haasa'ame uummanni fudhan. Kanaaf ammallee uummanni Oromoo federaalizimiin diigamuu baatu rakkoo isaaniitiif isarratti xiyyeeffachuun qaban. Xiyyeeffannoon guddaan bilisummaadha. Akkuma dhageessatti namtichi Faransaayii, namtichi mootummaa Itoophiyaa bakka bu'u Faransaayiitti waliin jedhee federaalizimiin gosa biraas jiraachuu danda'a jedhe.
gosa hedduu jiraatu jira. Garuu federaalizimii keessaan fedhanii miti. Rakkoo faranjii tiimee jira. Rakkoo biyyaati. Akkaataa biyyaatti irraa haka'e kanaatu dawaadha. Saboota hedduu biyya sana keessa jira. Saboonni kun ifi bulchanii afaan isaaniitiin aadaa isaaniitiin jiraatanii Itoophiyaa irratti waliin jiraachuu irratti yaada lafa kaayame. Yaada kana uummanni Oromoo leellisuun isaanii uummanni Oromoo haalli kunni taaja'anii cal jechuun beekii warra weestii gammachiisaa jira. Akkaataa isaan Oromootti ilaalan dur Oromoon akkuma reefuu akkuma achitti qaalichi warra biyyarraa buqqa'u je'eeti. Ammoo heeri buqqa'uun sunis beekii heeruma keessa jira. Biyya takka keessatti wanni federeeshinii akkas ijaaramuuf yoom fe'anis keessaa baata. Isaan kabaan akka Ameerikaa fa'aadha. Ameerikaan beekii biyya uummatarraa saamamte. Biyya warri Awurooppaa dhufee biyya uummata irraa fixee ifi tolfate ifi dantaa isaaniitiif waliin dhufan. So isteetiin hundi waliin laaqa maka qabdi. Overall poopileeshiniin kan jiru ingiliza haa ta'u malee. Gaafa as dhufan gaafa milli biyya keenya dhufuu beekii akkuma asii godhuuf karoorfate uummata fixu lafarraa. Fedhiin isaanii uummata fixanii lafa qabachuudha. Kanaaf nafxanyaa keessa naqan. Inni taaneef uummanni Oromoo sanirraa dandama ta'e ka'e irraan ta'e. Biyya san keessatti isaan hin jaamu malee 50+ yoo paarlaamaa isaan illee jiraatte tan Oromiyaan irratti aangoo qabdu taati. Abadan kan akka hin taatu. Maaliif kaartaan Oromiyaa uummanni Oromoo lafa gaafa minilik biyya san qaba turra turaniitu ilaalama malee har'a kan hin gadda wayyaanee lafa keessa miti. Dheengadda hambee hoo dhageeffate Aljaziiraa irratti qaalichi somaaltichi waa'ee dire dhawaa haasa'u ture. Hambee hoo dhageesse dire dhawaan lafa iisaati maarre jinni jee somaalota lafa fidee somaalota dhageenya kana dhufan bara. Iisa bar gaafa sharaan iisaa dura dhaabbate warra beeku jira. Iisan keessatti. Eega biyya takka keessatti haqaaramte booda uummanicha iisaas waan tiifattu ta'eef olii gaddeema. Iisan keessa. So wanni isa itti hin jiru silaa walabummaan Oromiyaa jiraate duraanuun itti fa'a. Sanillee itti rakkachuun qabnu maaliif warri iisa. Naa galaa dubbifis jeebar baay'inni uummata Oromoo himu kuyyaa baay'inni keenya guddi lafti bal'inni lafaatis lafa gaafa minilik biyya keenya qabateeti 1872 irraa eegala 1899 dhume boranatti. Kanaaf amma akka yaada kiyyaatti wanni deemaa jiru fedhuuf ilmaata taha paarlaamaa kana booda dhaabbattus ta Oromoo calqiftuu miti. Dantaa Oromootis irraan eeggamnu uummanni Oromoo kaayoo duraan ka'eef sanarratti ciccee bilisummaa Oromiyaa qabachaa saniin deemu qaba. Wanni kana booda dhufu nuun laallatu. At least silaa chaansiin kenname hojii jiraannaan nu qofaan beeku Tigreenuu makkas jechuu jirte bara. Tigreenuu Amaaraa hojii kana booda jiraachuu hin dandeenyu jettee haasawaa jirti. Kanaaf jireenyi Itoophiyaa uummata Oromoo irratti hirkataa hin jaadeen. Ayyee. Maaliif hin ta'u irra Sumaaleedhaa akkasitti afaan bu'ee. Mara kun jiru. Yaa lakki nama Sumaalee tokkootu waan itti himaa ture. Innaa kofla umma akkamitti yaadani. Namni kun jijjiigarraa kaaneeti baasan makiinaadhaan karaa Adaamaadhaan waliin deemna jee. Osuma deemnuuti hoggaanii fi Awaash ol dabarree karaa olancitii kanatti mataharaa kana dabarree achi dhiyaanne gaala karaa irratti arge jee. Gaala agarraan haachuunis lafa Sumaaleeti jeenan jechuudha. Lakki lafa Sumaaleeti miti tun Itoophiyaadha jennaan. Hin ta'u jechi. Gaalli jiraannaan lafa Sumaaleeti nuun jechi. Akkasii yaadan Sumaalee. Kanarraa garuu namni Oromoodha. Wanni hubachuu qabu takka. Namni inni galaanni fuudhe hoomacha qaqqabata. Abiyyi Ahmad Oromootti ilaalina. Akka Oromootti ilaalina. Diina farra Oromoodhaati. Maayyii irratti hoggaa haalli itti hammaate. Akka wayyaaniin calliftee dhiiftee baatetti illee bo'uuf hin jiraatu. Akka mangistuu Hayilamaariyaam kobaasaa xayyaara fudhatee baheetti bo'uuf hin jiraatu. Oromoo cafaqee cafaysiisee. Takkaa dabree takkaa dhufuudhaaf jiraata. Haalli hoggaa itti jabaatte jalarraan waraan abdiilee kan kaleessa Oromoo miidhaa ture ammaas Oromoo irratti akka bobbaasu inuma hin shakkina. Sanqullaadhaa miti
Affaris akka Oromoo irratti bobbaasu hin shakkina. Sankullaadhaa miti gara kibbaa warra kibbaatti waraana meeshaa itti kennee Oromoo irratti akka bobbaasu hin shakkina. Tanaaf jecha maayyii irratti akka harreen jettee yoon an du'e sarduun hin biqilinii jansani Abiyyi Ahmed Oromoo akkas godhuu dhaftee. Kanaaf jecha uummanni Oromoodhaa ammaan uf qopheessuu qabaan jira. Maaliif yoo kan naan jettu taate reefuun tana jennee jirra. Of gurmeessanii tarkaanfii haleelaa tarkaanfachuudhaaf humna geessuu gara namaatiin meeshaan dinagdeen si barbaachisa. Kana kan godhuu dandeessu yoo uummanni tokkummaadhaan keessaa alaa itti hirmaate qofa. Namoonni muratoon hammi tokko kophaa isaanii galmaan gahuu hin danda'an. Waraanni Tigraay maalii fi akkanatti har'aan tana mootummaa sadii waraana Itoophiyaadha, waraana Eertiraadha, waraana Amaaraa kan waraana biyya sadii kan itti duule. Uummanni xiqqaan san akkamitti yeroo gabaabaa kana keessatti akka dhukkee itti kaasuu danda'a? Muratoodha, kutannoodha. Dargaggoo isaaniitu akka jirutti itti seena lolatti. Tanaaf akkanatti aangawa. Har'a bahiin dhagahee beektaa? Wanni haasawamaa jiruchitti biyya Tigraay keessatti tokko hoggaa manaa bahe ni ililchaniif. Ilma gootaa bakka gootaa dhaqe jedhanii. Kan biraa kan arge, kan kana dhagee, kan ganda keessa jiru. Ani nadheellee loltii beektaa biyya sana? Nadheellee hin jaamu. Sodaattu naannawa keenyatti nadheedha jaamu. Akkasii miti. Warra Tigraay keessatti nadheenii si loltu. Abiyyiis booda walitti qabee dhaqee jira. Nadhee tuquu kiyyaa miti. Aadaa akkasiisillee dhiisuu qabu. Dubartoonni keenyas hedduu goota. Dubartoota lolarratti bara 1991 osoonii fi lolli biraas hin bahin kan Oromoo boonsan tan akka raggaatuudha, tan akka asliidha. Baay'ee 1200 jiran gootonni. Dubartoonni keenya ala kanattis agarree jirra. Warri qabsoo Oromoodhaa dhaabee miil tokko bira dhaabbatee oofaa jiru dubartoota. Baga jiraataniin isin hin jaa dubartoota keenya. Ammoo walii galatti yoo biratti hirmaanne qofa. Hirmaannaan uummata Oromoodhaa akkaan barbaachisaadha. Wal sakaalaadhaatii miti. Egaa gara maayyiidhaatti deemaa jirra. Ifa gartee waraanni bilisummaa Oromoo gargaaruun barbaachisummaa isaa irratti kan taane. Immoo kan biraa rakkoon jiru iccitiidha. Uummata Oromootiif mee iccitiin isaan akkamitti qabachuu danda'an? Maal wanni dhaamuu fi qabdu? Walumaa galatti filmaata Abiyyi Ahmedii fi filmaata Amaaraa haala Tigraay meecuun fi maayyii irratti wal goolabe. Bareeda. San dura waa'ee jahilummaa kaate. Jahilummaan beektaa qawweedhaan loluun jahila naman godhu yeroo hedduu. Jeenummaan biyya san keessatti eenyutu jeenaan bara 2016 akka gaaritti hojiin mul'atee jira. Ijoolleen harka qullaa iddoo qawwee hin qabne, iddoo waan takka illee hin qabne murannoodhaan taankii wayyaane, qawwee wayyaane, madaafa wayyaane, xayyaara tan fakkaata gaafa irreechaa xayyaara isaan gubbaa babbararisaa turan. Isan dura akkasitti harka caasanii akkasitti deemuutu jeenummaan. Xayyaara irraa, helikoptera irraa, maashingan itti tumaa turani. Jeenummaan namni Oromoo dur uummanni Oromoo jeena turan dhugaa jedhamu kitaaba irraa dhugaa dubbifnu hojiidhaan akkasitti mul'atee arkuun hin beeku seenaa waan yoo beekte gaamme dhugaa amaarri alfaraam gaamme alfaraam jedhee. Haala san lamada deebise qeeroon. Kanaaf qawween namni qawwee qabu hundi numa lola. Nama qawwee qabu qawwee loluudhaan beekne irruma waan loltuuf san beenaan waan deemtuuf san beenaan inni kaan bira waan takka mindaaf lola. Mindaaf du'uun deemu ati bar du'uudhaaf qophootee jirta.
na oromia khesetti jollen qopida jollen qopitahu qeron qopitahu arra senator tichber wanni senati khesetti ibsejira warri khaleisa abi yangora base cinan gajira cinan gara jireje yep adunyan ifatti mejira wando sami khanabe khawrika skindir fan ora denga ora mali ashabbar yachum barbadan san nama hakaduwa warana motumma wayane dura dabate kasetti motumma san jise tujira khanaf taabi naman dibtu gafan bijadake kuma la prosedet jolle heddu jolle tanna waldamni isan kunun dibani jan goft khanu khafne ambo haman khanabe jey akwarre hujeti jeyini dubbi oga dubbingal teni be khane ngarum be khan khana lubbu na ma fitur af duban de ben sigale of course wayarenis takasi hamtu injurtu garajebina kabdi hata umale wangal be tetu jarre hun amantana wonni oromia ne gattu hire akawiyar akajolle wayaneti kiren sambaname amantana oromia hun dahe sette daga goni kharati de mani hidatani lolan arka chajira khara bahati khara rihati dis khara kibati dis akasitti hali babal chajira huniga yero halagari da yero gari da yero warani dinille rirati ka chaje de ma jiru khana yero sanatti dimabhum barbachisa wa hun di yero ko magala fi khadir hadisu magala ro gadab tejani magala gadab tebi khanaf arantana ummanni biyala gargar sahara daddatin golib gurajiran nanmi khayara akuma tu wantu sab dubartoni sabata sani katani warara cyber rabatu ko pawajira ala aliza kam ma khana takato lembe namni khayya bayina nis biyala kana takanture ani biyala ma amata futa mi foinjira hali amajiru hal ajaibati hal murannoti hal takummati takumma oromo ref khapte turte beta oromo takka takumma si rabdem beto oromon somalen gosambo worfit asitti dukana ogara ka rabchum gosa kham jani senandura oromo sen kap takka gosan adol baftem beto amantin adol baftem beto nanro darro adol ko dem beto khanaf hiregari tu jira hire khanat dimabo kam e warbiya ya sadakata katisere kaiti warra isanin isan kesi de qaqabani il man sani tif khadam birage segil yero angati ka isan kesi de mesan isan bare sajira nama tokkotu nanno hare milleti kum tokko isan da bujir kay mumuti nama san wa ka tigal chulaptu nama tokko bakedu ti nama tokka sigira nama tu tokko fila mani ya daga fa kenya sagaltami torbatami sadde torbatami jaha torba khammanna yani tokotule bete khasmay ra khaysta dusmay lu lu fetuma bati la masadi khaysta dergite sigale wi warra kasitu jira warra abadan wani dinuma khar makawuma asi debe biisen juru bete warra galgala farshori fmecheisu wi ya jima lan if mecheisa warri kana huni bayinan qaban angati kada isan kana wa gati gachu laftu kharachum barbachisu oromon garalafu disu qabti garalafun qabnu angadan deyamuti wonni hafe hangati ka haftetana hanga isan khara tigray khanati bobbaha jiran kana khaysat oromian bilisomu qabdi oromian bilisomu tigray fis wabida amara kanati baragu fille wabida be ifra kamale amarin jidu demokrasi qabu humnuman wolbuchu jira somalen hale gachajirti bekamal afarakasi kanaf murteisan ummato oromoti jabada genye yaro atqotu hafte yaro itjabane hangi woregame bilisummati bouqabnu khan ayye egada wotto to kenya wabayedu banejir filmata makajewna ranta nabiyya amat ummato oromoda kallubusa arsa kaffale qensir raacirame millir ramurame kan kolafame kan ajjetame bakabutin sadabame
Tan milli dhaabamte intala dubraa tanarraan tana bordoodhaaf uleen deemtu kan sammuun tuqame karaarra akka maraataatti deddeemu wareegama hammana hin jedhamne kan isin kaffalaniin gantuudhaaf ergamtuu diinaatiif carraa kennita keessaaf qeeroon Oromoodha. Warra kalee Tigree dura isin ajjeesaadhaa ture. Warra kaleessa qabaa fidaa hoggaa jedhaniin reeffa fitu. Tokko qabaa hoggaa jedhaniin ganda guutuu hidhee fitu. Warra santu arra maqaa Oromootiin moone jechaadhaa jira. Dogoggorri kaleessa goone tokko kana. Kan nuuf fixaa ture. Tigree miti kan qabu eenyummaa ture. OPDO warra ja'an. Kanaaf jecha dogoggora tokko goonee jirra. Kan lammataatti deebi'u qabu. Kan ittiin deebine maali? Jarattii tana ergamtuu kaleessa ergamtuu wayyaanee tan turte tan irra ergamtuu naftanyaa taate Oromoo ganda keessa deemtee fixaa jirtu tan ofirraa ittisuu danda'u qabu. Tun Oromootii miti foon keenyaas miti. Namni arraan tana mootummaa san keessa jiru afiraanis fira hin je'ina. Kan Tigraay keessatti deemee du'e yoonii fi isinir dhufe reeffi taaziyaa booya itti hin dhaqina. Maaliif? Oromoof hin duune, lammiif hin duune, garaa isaatiif ergamaaf ture. Warra akkasii gaddiniis ittiin gaddiin barbaachisuuf. Yoo akkasii garaa muranne qollaadha. Kan ilmaan keenyaafis gootummaa jeenummaa barbaachisu. Kaleessa nutti taphachaa jiraa turan. Oromoon gargaaru uummata gaariidha. Oromoon uummata hammataadha. Oromoon uummata ifii ol dabarsee. Ifi lafara rafee ol dabarsee sireera raffisu nuun jechaa ture. Moodiinsa maal taane? Siree teenyarra baaneeti maal si jalaa fudhatanii beektaa? Akkas taane. Gootummi gaaroomina keenya samtu nu seenee ardhaan tana akka jirutti nu laaqee eenyummaa keenya dhabamsiisuu bira gahe. Garaa murachuu qabu. Yeroo takka takka hamaas ta'uu baruu qaba. Yoo hammaatte qofa diinni keetiis si sodaataa si gorsa. Arraan tana TPLF wajjin takkaafuu uummata Tigraay wajjin hoggaanii fi gootummaa isaanii waan irra jiran dubbannu. Namoonni baay'een warra wayyaanee gargaaran hin jiran dubbiin isaanii. Siyaasaa keessatti firummaan dhaabbattuun hin jirtu. Diinummaan dhaabbattuun hin jirtu. Akkuma reefuun tan isin hin jetti kan kaleessa nu fixe isaan dura bu'e booji'amtoota isaan akka Oromoodhaatti gurmeeffatan. Har'aan tana istiraatejii allaayansa kan jedhaniin tokkummaa tarsiimoodhaa waliin qabna. Maaliif? Diina waloodhaatti waliin qabna. Diina Itoophiyaa kaleessaa Itoophiyaa Minilik. Sirna Minilik olaantummaa afaan Amaaraatii fi aadaa Amaaraa irratti utubamte. Sannurra deebisuudhaaf warri deemu warra Amaaraati. Kanaaf jecha isaanii wajjii fi saboota biraattiinis waliigallee dura dhaabbachuun barbaachisa. TPLF'n tana booda akka kaleessaatti booji'amtoota qabattee dhuftee nu bulchitu jiraachuuf illee jiraattu isaaniis jedhanii jiranii tana booda akka hin dandeenyes ni beeka. Kanaaf jecha tana booda yoo Oromoon kaatee mirgasiitiif falmatte abbaa biyyaa taate qulla. Aadaa Minilik sirna Minilik naftanyaadhaa deebisuuf akka deeman filmaata kanarratti nu agarsiisanii jiran dhibbaan dhibbatti. Warra akka Jawaar Mohaammed kan jireenya isaatii fi jireenya isaa gate Abiyyi Ahmed fuudhee achiin gahe hidhat darban manguddoo qabsoo Oromoodhaa sababaa isaaniitii jecha jireenya isaaniitiif jecha isaan ittiin dhahuudhaaf OPDO ijaaranii har'aan tana. Oromoo jedhanii aangoo irratti hin baasan sababa manguddoo keenya kan kaleessa kaayyoo irra ciccitee mormii irratti hafteef. Silaa isaan jiraachuu baatanii OPDO itti nayyamtu turte. TPLF. Egaa Oromoo hongeessanii akka jirutti waajjira isiidhaa cufanii kaan hidha guuranii kaan ajjeesanii kaan laamsheessanii hoggaanii fi paartiilee Amaaraa qofti walitti qabanii filmaata godhannee dimokiraataa godhannu hin jenne
ilmi oromo dhalti oromoodha kun akka filmaatas biyya sanitti kan ilaalu yoo jiraate takkaafu gowwaadha takkaafu gantuudha lamaan kana ala ta'uu danda'u wani nuuf digifamaa jiru sirna minilik nu garsiisanii jiran bara shananas deemu boodaas akka nama godhuu jirata yoo jiraateef tanaafu tan lammadaa akka nutti hin deebine har'aan tana qirqaaba keessa seenee jira yoo har'aan tana walii gallee sabbata keenya hiikkanne lubbuu teenyaas wareeyne maayyii tarkaanfii maayyii fudhannee oromiyaa gara bilisummaa tarkaanfachiifne itoo feene itoophiyaa oromoon feete jaaruu san tahuu baannaan oromoo taanee jiraachuu yoonii fi sadarkaa sanirra arra hin geenye boru sheenaa boruudhaaf jiraan faranjii maayyii irratti jecha kan hin xumuradhu act now tomorrow may be late jetti arra hojjadhu boru tarii baay'ees jalaa dhibaa'uun ni mala boruu holin taayyatin arra ka'ii hojjadhu muradhu ilmi oromoodha intalti oromoodha egaa gama kiyyaan waan jechuun barbaada odoon xumura dura wanni tokko taan seenaan beetaa if wanni gooti jaanii if deddeebisti wayyaane nuti itti hamtuttiin hojjennee beek duraanis waliin turre takka warri dura mirga ummata biyya sanii kabajaa ture hakka oromoo hin jiru eertiraas ta'u wayyaanees ta'u soomaalees affariis abboo fedhee'u kabiyyasaa keessatti kan cuqqufame mirga isaanii kabajnee fi beeynee waliin sosoo'aa turre wayyaaneen ifif nu gante gaafa aangoo akkatti nu gante ganamuu wama jiraati bara ammoo nu gantee warri isiin ifi qabdee deemteen daaraa isii godhe akka abar seenaa garree bara seenaadhaa garree beekee warra akkasiitiin deddeebi'uuni asitti sababoota ni qabna abaramma akkamitti durumaanuu jarri kun oromoodha akka oromoon ta'e ni beekan abiyyis beeka akka oromoon ta'e ni beekan ati oromoo kajeen isaanii ati oromoodha ati amaaraa ati tigre jedhaniiti uummata adda guuranii adda hiran so ifiif nu gananii if maaf as deebi'an ammaas nuti akkasuma achuma jirra mirga uummataa takkaa dura dhaabbanneen beeku. Maal jaa Cheekubeeraatu beetaa ilmaansaa takkaalee guddiseen beeku dhaamsa dhiiseef dhaamsi san amma waan isaa waraqaa hatabee dhiiseef maal jedhaan waa hunda caalaa jedheen namaaf nahaa jedheen naasuu qabaadhaa jedheen roorroo bakkuma agartanitti dura dhaabbadhaa jedheen roorroon isiin roorruma jedheen no matter what bakka agartanitti roorroo dura dhaabbadhaa wanni guddaan isin gortu kana jedheen maaliif inni Latin America irraa ka'ee Afrikaa dhaqee lolaaf beete loorrumaa loluuf beeke qaalichi kun nama barate medikaal dooktara jireenya gara jiraachuu danda'a kaastroo wajjin ministeera tahee umri isaa jiraachuu danda'a lakkii akka kun akkaa mijeen isaaniis bira deeme kanaaf wayyaaneen ifiif deemte ifiif deebite nuti bakka takka illee hin dheedhe achuma jirraa dhaabuma duraan qabnu sabu qabnaaf uummata Tigraayiif borullee yoo ammaas dogoggoran sanuma bakki nuti isaan dogoggoraniif miti gaafa qabsoo goonuunis itti godhaa turrees isaan jibbaa fi beeka waan bilisummaa feenuuf waan bilisummaa ta'ee dura dhaabbataniif abbaan fedhee bilisummaa oromoo dura dhaabbannaan diina yeroo isaatti warri immoo uummata fiigane warra akka oppidooti tigreen uummata fiigane beeka badaan uummata fiiganuudha warra uummata fiiganeetu arra aangoo irra jira nuus uummata fitaayis gananiti wayyaanes gananii arrachi jiranii boroosa jiranii garabbiin beekaa beeka maaliifi aangoon sobaan haraan sobaan deeman gala nama rakka kanaaf mangistuu haala maraamis yeroo humna qabu akkuma abiyyi kana dhiichisaa ture malasis akkasuma kanaaf warri abiyyi farkada'u boruu sallaaluu qabaa uummanni oromoo yeroon sii geessee jirti arra addunyaa keessatti yeroo itti abbaan irrummaa du'aa jiru addunyaa keessatti du'aa jira Afrikaa keessatti illee du'aa jira abbaan irrummaa leellifamaan jiru du'aa xiqqaachaa jira kana qaallichi arraan tana uummata silaa
isaan morku hunda hidhatti hidhee filmaataatu jira jaa filmaataa qabdu jiru uummanni maal filata kanaaf uummanni oromoo akka oromiyaa keessatti filamu ni beeka akka amaaratti filamu ni beeka kanaaf as bahanii filamu jechuu dandeenya sana rakkina keenyaa miti akkuma gaafii reefu haftasanii amaaraa hojiis bira wal dhabuun mala ammoo walitti wal dhaban aangoo taatii beeki haqaa miti so arraan tana warri wayyaanee ani isaantu jira kana aangoo irra kaa'ee isaanummaan dhufanii haa buusanii jaa beeki gogge maaliif dhugaa beeki isaantu nurra muude abiyyayyuu muude. Lakki isaan achuma warra gartee sirna kaleessa nurra deebisuu fedhu sana haca faqani. Kan haftatan qabachuu qabdu ijoollee teenyaan jaa. Abiyyi faan nu harkaa bu'uun qabu. Oromoo harka Oromootti galuu qabu. Akkas galatoomi walgahii qophii har'aa tanaa asumatti raawwannaa inshaallaa hanga dhuftu walitti deebiin waan jettu jiiti. Hayyee gagama kiyyaanis qophiitti aantu tamma ol dachaa nutti nagaan jiraadhaa isin hin jenna. Nagaatti jiraadhaa inshaallaa tobbaan dhufu walitti deebiina.